Gool, gool Liyoonel Meesii! Daqiiqaa 29ffaa irratti Liyoonel Meesiin, Liyoonel Meesiin goolii jalqabaa Arjentiinaa lakkoofsiseera. Gool Liyoonel Meesii, gool! Gool Liyoonel Meesii, gool! Liyoo gool! Gool Liyoonel Meesii, gool Meesii, gool! Gool Meesii! Daqiiqaa 29ffaa irratti Meesiin goolii jalqabaa Arjentiinaaf lakkoofsiseera daawwattoota. Gool Meesii, gool! Gool, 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 gool! Gool Meesii, gool! Gool Meesii! Meesii, Meesii, Meesii! Yeroo hundaa inni Meesima. Gool, gool, gool! Goolii jalqabaa lakkoofsiseera. Lionel Andres Messi, gool! Gool Messi, gool! Gool Messi! Daqiiqaa 29ffaa irratti Lionel Messiin goolii jalqabaa Arjentiinaaf lakkoofsiseera daawwattoota. Gool Messi, gool! Gool Messi! Messi, Messi, Messi! Messi, gool! Gool, gool, gool Keppe Verde! Footuu lakkoofsa 14, daqiiqaa 59ffaa irratti goolii jalqabaa lakkoofsiseera. Gool Keppe Verde, gool, gool, gool! Gool Keppe Verde! Gool Keppe Verde, gool! Arjentiinaa irratti Keppe Verdeen goolii takka lakkoofsiseerti. Takka wal qixa, goolii wal qixxeessitu lakkoofsifteerti. Gool! Gool Keppe Verde, gool, gool, gool! Keppe Verdeen goolii jalqabaa Arjentiinaa irratti lakkoofsiseera. Gool! Gool Keppe Verde! Faatuu lakkoofsa 14 kan uffate Ar Keppe Verdeedhaaf Arjentiinaa irratti daqiiqaa 59ffaa irratti lakkoofsiseera. Gool, gool, gool! Gool Keppe Verde, gool! Gool Keppe Verde, gool! Sanuu Maartineez loocee baasuudhaan kan inni galchee, ittisa Arjentiinaa loocee baasuudhaan saaphanna garee biyyaalessaa Arjentiinaa murmurseera. Gool Keppe Verde, gool! Gool Keppe Verde! Yeroo ammaa Arjentiinaan 1, Keppe Verdeen 1 daawwattoota. Keppe Verdeedhaaf kun waan salphaadhaa miti daawwattoota. Keppe Verdee, biyya xinnoo Afrikaa Keppe Verdee, biyya Liyoonel Meesitti goolii 1 lakkoofsiseerti. Gool! Gool Keppe Verdee, gool! Gool Keppe Verdee, gool! Gool Afrikaa, gool! Gool Afrikaa, gool! Keppe Verdeen 1, Arjentiinaan 1. Kun waancaa addunyaa bara 2026ti. Deeggartoonni garee biyyaalessa Keppe Verdee gammachuun dirree sochoosaa jiru daawwattoota. Gool Keppe, gool! Gool Keppe, gool! Ofirraa qabdeerti daawwattoota. Liyoonel Meesii, biyya Liyoonel Meesii Arjentiinaa ofirraa qabuu dandeetteerti. Goolii eegaa Keppe Verdee Liyoonel Meesii qoruu danda'eera. Voozinihaan Liyoonel Meesii qoruu danda'eera. Kun seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif Keppe Verdeen, biyyi addunyaa xiqqoon, biyyi Afrikaa xiqqoon Keppe Verdeen Arjentiinaa wajjin qabxii qooddattee gara daqiiqaa dabalataa 30tti ce'uu dandeesseerti. Kun seenaa keessatti seenaa jalqabaati Keppe Verdeedhaaf. Keppe Verdee, Voozinihaa, goolii eegaa Keppe Verdee, Voozinihaa, goolii eegaa Keppe Verdee, qormaata guddaa taphattoota Arjentiinaatti ta'e, qormaata guddaa Liyoonel Meesitti ta'e. Goolii eegaa umrii 40, goolii eegaa umrii 40 haala dinqisiisaan kan taphatu, goolii eegaa garee biyyaalessa Keppe Verde qormaata dinqiitti, qormaata dinqiiti kan inni garee biyyaalessa Arjentiinaaf ta'e. Taphni gara daqiiqaa dabalataa 30tti ce'eera. Kun waancaa addunyaa bara 2026ti. Eenyu kan marsaa 16f darbu kan waliin ilaallu ta'a daawwattoota. Gool, gool Arjentiinaa! Daqiiqaa 92ffaa irratti Arjentiinaan goolii lammaffaa lakkoofsifteerti. Gool Arjentiinaa, gool! Gool Arjentiinaa, gool! Gool, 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 gool! Gool Arjentiinaa! Gool Arjentiinaa, gool! Gool Arjentiinaa, Maartiineez, taphataa Maanchister Yuunaayitid, goolii lammaffaa, goolii lammaffaa Arjentiinaaf lakkoofseera. Gool Arjentiinaa, gool, gool Arjentiinaa, gool Maartiineez, footuu lakkoofsa 6 uffatee kan taphate, Arjentiinaaf goolii lammaffaa lakkoofseera daqiiqaa 92ffaa irratti. Gool, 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 gool Arjentiinaa, gool. Gool Keeppe Vardee, gool, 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 gool Keeppe Vardee. Kubbaa ajaa'ibaati kan inni galche, kubbaa ajaa'ibaati, footuu lakkoofsa 13. Gool, gool Keeppe Vardee, gool, gool Keeppe Vardee, gool, gool Keeppe Vardee. Ummata keessa seeneera taphatichi, ummata keessa seeneera, ummata keessa seeneera. Gool Keeppe Vardee, gool, gool Keeppe Vardee, gool. Taphatichi fiigee uffata keessa seenee ummata keessa seene. Gool, gool Keeppe Vardee, gool. Daqiiqaa 103ffaa irratti goolii lammaffaa Keeppe Vardeen. Gool, gool, gool Keeppe Vardee, gool, gool Keeppe Vardee, gool, gool. Wal qixxaayeraa daawwattoota. Keeppe Vardeen hin danda'amne addunyaa kana irratti. Keeppe Vardeen raajii hojjeta arti daawwattoota. Gool, gool Keeppe Vardee, gool, gool Keeppe Vardee, gool. Taphataa footuu lakkoofsa 13 uffatee Keeppe Vardeedhaaf kubbaa ajaa'ibaati. Loopees Kaabiraal, Loopees Kaabiraal, gool, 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 gool. Dinqiidha, gool dinqiidha. Daan Roomeeroo, gool, gool Kiristaan Roomeeroo, goolii sadaffaa lakkoofseera Arjentiinaaf daqiiqaa 110 irratti goolii sadaffaa lakkoofseera. Gool, gool Arjentiinaa, gool, gool Arjentiinaa, gool Kiristaan Roomeeroo, gool, gool Arjentiinaa, gool, gool Kiristaan Roomeeroo daqiiqaa 111 irratti, daqiiqaa 111 irratti goolii sadaffaa lakkoofseera. Kubbaa rogaa Liyoonel Meesiin qarqara bitaarraan dha'e. Kiristaan Roomeeroon saaphanna garee biyyaalessa Keeppe Verde mirmirsuu danda'eera. Ani gama kootiin mufadheera. Arjentiinaa marsaa 16f dhaqqabuu danda'eera. Gareen biyyaalessaa Keeppe Verde dhiibbaa ajaa'ibaa uume, tapha dinqii taphate, daqiiqaa 120 falmatuse, dhuma irratti gareen biyyaalessaa Keeppe Vardee ofirratti galchuudhaan, gareen biyyaalessaa Keeppe Vardee ofirratti galchuudhaan 3-2n injifatameera. Injifatameera. Ofirratti galchee injifatame. Keeppe Vardeen, Keeppe Vardeen daawwattoota, morkii dinqiidha kan isheen taasifte goolii sadaffaan ofirratti lakkoofsuudhaan. Egaa kun homaa miti, amala kubbaati. Garuu Keeppe Vardeen ga'umsa waancaa addunyaa kanarratti argisiifteef hundi hundi Afrikaanota harka dha'uufii qaba. Keeppe Vardee, Keeppe Vardee osoo hin dinqisiifatiin bira darboon ulfaataadha daawwattoota. Keeppe Vardee, Keeppe Vardee raajiidha kan isheen hojjette.